Alif laam miim. Dhaalikal kitaabu laa rayba fiih. Faranjiin tokko Qur'aanatti kennanii bakkuma takkitii tana hogga qara'e achuma dhaabee jira. Takkaa kitaaba namni isa katabe kitaabni kun sirri shakkii takka hin qabu nama juu takka hin dhageenye kitaabni kun kitaaba ajaa'ibaati jechuudha. Namuu dogoggora yoo gartan naa sirreessaa iimeeyil kanaan na qunnamaa tilifoona kanaan na qunnamaa jaaban yoo hanqinni jiraate na gorsaa jaa namni katabu hundi jee. Kitaaba abbaan kitaaba kana qabu laa rayba fiihi jee kitaaba kana malee hin garre jee. Takkittuma dura qaree alif laam miim dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi. Shari'aan Islaamaa shari'aa bubbutaan alaan allii ololli bocolli hammana takka irraa horrotuu danda'u. Akkasin beeku. Abbaan gatantare ufumaaf gatantara. Abbaan kufe ufumaaf kufe. Isiin karaa rabbal aalamiina gaafa duniyaatti Aadam rabbi gabbuusu eegale hanga qiyaamaan dhaabbatutti karaan kun ni deema. Namarra deemus hin dhabu karaan kunis hin dhaabbatu. Qalbiin tiyya gaarii ana afaanumaan ija malee garaa keessan qabu. Garaan kiyya saafiidha jechuun kijiba. Naasii himaa dhaggeeffatu. Walii hidhaadha wanni. Odoo qalbiin nagayaa si qabaatte kanaan nagayaa qaba. Kuni baduun tun baduu agarsiisa. Tun bannaan iimaanni bade. Wanni rabbi biraan dhaynu kutte. Obboleessi kee yoo milkaawe akka nama ofii milkaawetti gammaddee ni beekta. Ammoo adabaaf numa dhaynaa beek mabruuk jenna. Adabaaf mabruuk jennee beeke afaaniin. Mabruukii san sareen isii haa nyaatu. Naas hin jeetu. Mamruukii kijibaa ta qalbiirraan bahisan sareen isii haa nyaatu. Silleen fayyaddu anallee ka mabruuk jettee hin fayyaddu. Hidhii ciniinnata. Mabruuk. Mabruuk yoo ji'a amma ni ta'a mabruuk hin argattu. Ani bara waan na dhibaa jiru bara. Amala akkanaa yoo rabbi si keessatti hin uumin gammadi. Qalbii takka irra fi cinaacha mirga irra fi. Yoo immoo naannoo kana jiraatte uf qeeqi akkanaan uf qeequtti uf qeeqi. Takkaa uf tuultee hin beektu hawaasa irratti haasawninis kee qofti dhagayamu. Yaanninis kee qofti fudhatamu. Adeemsinis keetuma qofa ta'u. Akkana yaaddee ni beektaa takka? Ilaalchi namaa hundi fashala kee malee. Takka akkana taatee wayi akkana taatee fi takkaa maraattu malee. Amraadul quluub jedhaniin dhukkuba qalbiiti. Amraadul quluub Qur'aana fi ilmii malee namni sii wal'aanu hin jiru tan. Abbaa feete bira geessu. Qalbiin akkana. Arrabni miskiina wallahi. Arrabni bultii meeqa diige? Haasawni sobaa cubbuun bultii diige. Maatii diige.